إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi kaanis nagayaan bulchee, kaanis nagayaan oolchee, isaan bira galgalaa, ka isaan bira subiidha, ka isaan bira za'aan tun zuuriidha. Cufti keessanuu Rabbi tika Khaaliqaa jala Rabbi sinaa tiisu. Dhukkuba hamaa kanarraa illee Rabbi sinaa tiisu. Baatiin Ramadaanni, soomanni illeen edanu seena moo boru seenaa, Allahu alam, eegutti jiran. Kanaafuu obboleeyyan keenya, mee haa jabaannu, wal qabannee, wal jabeeffannee, kheyrii tanatti illee wal haa yaamnu. Kheyriin waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, muuminni kheyriin quufuu jee. Namni muuminaa kheyriin quufu, namni muslimaa tokko kheyriin quufu. Muuminni nuti gartee namni kheyriitti daddafuun, ikhwaani, namni iimaana qabu waan gaarii dalaga. Hawaasni keenya hawaasa gartee ajaa'ibaa, hawaasa yoo waa kannadhaa jaan arjaa, hawaasa as deebi'aa waa caqasaa yoo ja'aniis gartee waa caqasu, kheyrii caqasu. Tanaafuu nuti ugu takka illee isiniin boonnaa. Hawaasa kheyrii fedhu, hawaasa waan gaarii jaalatu, hawaasa nuti gaafannee waan takka irraan dhabin, hawaasa rakkataan keenya biratti hin beeloyne, dhabaan keenya takkaa gartee yoo naa kannaa jee akkana jee hawaasni keenya hudduu dubarraan je'in, hawaasa gartee arra fidaa yoo jenneen boo kalee kannannee nurraa dhiisaa gaan jenne, dawwalanii anan gana kanne, anan gana godhe, du'aayii naa godhaa jedhu. Hawaasa hedduu gartee kadhaa Rabbii jaalatu, du'aayii fedhu, hawaasa akka malee gartee ulamaa'ii isaanii kabaju, sheekoottii isaanii jaalatu, ulamaa'ii isaanii hizaabarra jaalatu, hawaasa akkanaa qabna. Ummata akkanaa qabna. Hawaasa ulamaa'ii isaanii jaalatu qabna. Hawaasa sheekoottii isaanii jaalattu qabna. Hawaasa miskiina isaanii jaalatu qabna. Hawaasa gartee rakkataan isaanii biratti rakkanne qabna. Tanaafuu nuti wallaahi isiniif dhaabbannaa, isin cina jirra, isinillee nu cina jirtan akka ajaa'ibaatti. Mee irra duuba gartee waan laalluu, yoo milkaa'uu feete fedhii lubbuu dura dhaabbadhu jetti. E milkaa'uu namni fedhu, anaa fi atiis dhugaan milkaa'uu feena. Anaa fi atiis waan Rabbii fi Rasuulli ja'u godhuu feena. Akkasuma oksiimi jara keenya san feena. Wanni ammaan tana nuti qophooynee, soomana kanaaf qophooynee, waa cufa dhiifnee, kaanis dhiifama gaafannee reedii taanuuf maali? Waan Rabbii fi Rasuulli je. Arra baatii Ramadaanaa tana, baatiin soomanaa tun, akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi je hadiisa sahihaa irratti, gizee minbara irratti ol bahu, aamiin, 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 aamiin je hoggu sadii. Kana sahaabaan gaafatte, gizee kaan minbara irra gizee ol baatu aamiin, aamiin, aamiin hin jettu, akkami dubbiin tun jennaani, dhagayaa jeen. Waa sadii jeeni, sadeen irraa takkuma si hima. Taan silaa ni beekta, sadeenuu suma yaadachiisuuf. Nama baatiin soomanaatti dhuftee, baatii soomanaa tana keessa waa cufa, badii cufa dhiisee, laal, gama Rabbii deebi'ee, kheyrii dalagatee, waan Rabbiin jedhu, waan Rasuulli jedhu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi guutuu godhu, soomana boodallee waan namaaf irraa eegu, soomana boodallee haraam irraa fagaatu, milkaawe. Ka ammoo, je Jibriil, ka baatii soomanaa tana, baatii soomanaa kana keessaas kheyrii dalagachuu dhiisee, useetuma fasaadaa fi waa cufatti gartee yeroo isaa dabarse, baatii takkittii tana ibidda keessa Rabbi haa fageessuu je. Ka abaaru Jibriil, ka aammiin jedhu Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Mee ati du'aayii Jibriilii fi alayhi salaam ta Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hin qeebalamtu je'ee namni yaadu jira? Wallaahi hin jiru, wallaahi hin jiru. Tanaaf yeroo hedduu Rasuula islaami ummatii, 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 ummatii jedha. Ummata kiyya, ummata kiyya, ummata kiyya, ummata kiyya jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Laal, unityn Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi ummata muslimaa kanarra godhe, tokkummaan ergamaan Rabbi ummata muslimaa kanarra godhe, ka gosaan addan baafne, ka gartee kalaraan addan baasin, ummata kiyya ka Arabaa, Araba, Araba hin jenne, takka lafziin Araba jau gartee afaan hin baane, ummatii, ummatii, ummatii jaa. Si galu jiraami? Way ummata kiyya, ummata kiyya, ummata kiyya ibidda jalaa, ibidda jalaa baasuuf jaa Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan tanaafuu ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi islaamu alayhi, namni akka ummata isaatiif akka isaatti yaadu, guyya tokko isaa gartee dhaabbatee booyu booyu. Maali, maal feeta? Ummata kiyya. Aba, ummata kee gartee irra guddaa gartee jannata siineyna jeen Jibriil itti ergee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanuma beeku hin beeytuu jeen. Ummata keetirraa salfii warra jannataa, hadiis sayyaatti ka dhufe dhageeffadhu jalotti, salfii warra jannataa salfii 120. Salfii 120 jechuun salfiin takkiittiinuu trillion, abbaa trillion bira yoo lakkoofsi biraatu yoo jiraate sanii oli. Salfiin takkittiin. Salfii 120rraa ummata Rasuulaa salawaatu Rabbi islaama alayhi salfii 80. Irra guddaa warra jannataati, warra jannataati miti, ummatu Muhammadiin. Sigalee? Wahaakadaa, tanaafuu ummanni Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alayhi irra guddaa gartee namni jannata seenu ummatu Muhammadin tiyaanee ummata Nabiyullah Muusaati. Tanaafuu ummanni Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi salfii 120 guutuu ummataarraa, ambiyaa cufarraa, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi salfii 80 tasaati jannata keessatti. Tanaafuu irra guddaan gartee jannata seena namni. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi yeroo hedduu waa'ee gartee fedhinnaa lubbuu dura dhaabbachuu tana Quraanattis Rasuullilleen salawaatu Rabbi islaamu alayhi ni dubbata. Ittibaa'ul hawaa jechuun. Hawaa jechuun fedhinnaa gartee feetee lubbuu dura dhaabbachuu. Maa wal hawaa? Alhawaa hijaabun bayna alabdii wa rabbihi. Fedhinnaan lubbuutu yeroo hedduu Rabbii fi gabricha jidduu seenti. Gabrichi gartee waan Rabbiin fedhu akka hin goone, akka hin daleyne dura dhaabbata. Fedhinnaan lubbuutun dura dhaabbatti. Akka gartee gabrichi anaa fi atii kun akka waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun je'u hin goone fedhinnaa lubbuu teenyaatuu gartee dildila ta'ee nu dhoorka. Si galu jiraami? Tanaa nu dhoorka. Idan duuba gartee alladhi yattabi'ul hawaa namni fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu sa'a 24 waan lubbuun jettuun malee hin godhu. Waan Rabbii fi Rasuulli jedhu gartee godhuun itti ulfaatti. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan duuba gartee namni kun maal taharee? Wastahaqqa bihi ghadaba aljabbaar. Dallansuu Rabbii haqa godhata. Idan duuba gartee falam yaj'al Illaahu subhaanahu wa ta'ala liljannati xariiqan ghayra mukaalafatihi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala falam yaj'al Illaahu Rabbiin hin goone liljannati jannataaf xariiqan karaan goone karaa jannataa deemuudhaaf laabudda mukaalafatul hawaa fedhinnaa lubbuu dura dhaabbachuu qabdaati. Fedhinnaa lubbuu teetii dura dhaabbachuu qabda jannata seenuuf. Ibidda seenuuf fedhinnaa lubbuu jala deemuu qabda. Hanganuma abbaa duniyaan hanganuma kunoo. Addunyaan hanganuma. Ammaa ittibaa'ul hawaa, ammaa ittibaa'ul wahyi. Ammaa fedhinnaa jala fedhinnaa lubbuu teetii jala deemtee ibidda seenuu, ammaa fedhinnaa Rabbii fi Rasuulaa jala waahii jala deemtee jannata seenuu. Arra gaa'e dubbii ilaali qacollotti. Qacoollotti adda baafnaa ati na hordofi duuba. Dubbiin jabdu. Dubbii wanni gartee fedhinnaa lubbuu ja'an tun akka malee nama gooti. Akka malee nama alaaqti. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol ta'e maal jee? Fa'ammaa man xagaa jee yaa ergamaa kiyya. Fa'ammaa man namni gartee xagaa daangaa tarkaanfate seera cabse. Fa'ammaa man xagaa namni seera Rabbii cabse. Wa'aathara alhayaata addunyaa jiruu duniyaa filate. Seera Rabbii cabsee niin du'aan yaaduu ani guyya tokko ruuhiin na keessaa baatiiyuu hin yaadu. Ilmi namaa wayta duniyaan itti cabxe wayta Ameerikaa, Kaanaadaa, Awurooppaa biyya alaa tana gartee biyyatti tun biyya seeftii qabdu biyya akkanaati gara yuun gartee eegumsa ajaa'ibaa sii godhamaa wamaa ilaa daalika tana gurra guutanii Koronaan gizee dhufe namuu cal jee firraa. Aa seeftii seeftii tee si odeessa. Seeftii tee waslan maree darbe koronaan. Seeftii ati odeessitu san seeftii ati amma meeqa gartee gurra nuun guutte san koronaan baatuma takka keessa walin maree darbe. Idan maal jaa rabbal izzati wal jalaal warra gartee seera rabbii cabsee daangaa rabbii cabsanii tokkoffaa nama zallamuun nama ajjeesuun horii namaa nyaachuun waan fedhan godhuudhaan addunyaa tana kharraaban. Kharrabul ibaada wal bilaad kharrabul ibaada gabroota rabbii sammuu isaanii torchi godhan. Addunyaan gabroota Rabbii sammuu toorchi goote. Biyya isaanii isaan taatus toorchi goote. Qaama toorchi godhan, sammuu toorchi godhan, biyya isaanii illee toorchi godhan ikonomiidhaan. Ondor. Laal akii fillaa. Mee laali waan duniyaatti jirtu. Laal waan isaan godhuu turan. Waan jee Rabbal Izzati wal Jalaal fa'ammaa man xagaa Xugyaan, tajaawuz, attajaawuz, daangaa tarkaanfachuu, seera Rabbii cabsuu. Lammaa xaga almaa'u jee Rabbiin so tajaawaza. Idan fa'ammaa man xagaa aboo namni seera Rabbii cabse daangaa tarkaanfate hee wa aathara alhayaata duniyaa jiruu duniyaa filate aboo salaati yoo jetteen I'm very busy siin jaa aboo salaatii aboo ibaadaa godhi bari hin dhaqqabu akkanaa dalagaa takka hedduun dalagaa bar dalagaa tanarraa gizeen beetaaniin seenaa bari hin dhaqqabu bar sheekha mee du'aayii godhaa rabbi haa laaffisu siifis du'aa'uma goona salaata kee akka sii laaffisuufis du'aa'uma goona waan agarre cufa du'aa'uma goona cufa du'aa'uma kadhattaati waan silaa kaatee salaatuu qabdu du'aa itti godhaa jetta haya. Waan silaa taf lafaa jettee ajaja Rabbiin sii amat torbaa abbaa keetiin ajaji salaati je'een salaachisaa jee sii amat torbaa training goosisaa jee ati sii amat diidamii amat soddomii mee du'aayii godhaa Rabbi haa laaffisuuyi maa ifitti taphatta maa fedhinnaa lubbuu teetii tana jala deemta fedhinnaa lubbuu teetii tana yoomuma dhiiftaati mata ilaa mata Ilaa mata anta. Ilaa yoomi mee? Hin dhiyaanne dhiiroo gaafni gartee ati hawaa lubbuu teetii tana khilaaftu. Yoom? Akka waan ammaa na fakkaata. Akka waan amma gartee koronaan dhufee dinniina sii kannee fakkaata. Idan wa'aathara alhayaata duniyaa jiruu duniyaa filate. Waan cufarra duniyaa filate jaa Rabbi subhaana wa ta'ala. Fa'inna aljahiima hiya alma'awaa eega daangaa tarkaanfate. Eega duniyaa filate fa innal jahiima jahannam hiyal ma'awaa mana isaati haa beekkatu khalaas haa beekkatu fa ammaa man xagaa xagaa kana beeytaati mee xagaa tana adda si haa baasu fa ammaa man xagaa jechuun abba ni dalagataa ni nyaataa ni dhugaa salaanni hin jiru soomanni hin jiru kheyrii dalaguun hin jiru waan keessa jiruu if hin beeku inni if irraanfate nasaa nafsahu lubbuma isaatu if irraanfate kun namaa haadatti dhawee deemaan namaa haadatti dhawee deemaan bikka jiru if hin beeku ataarifu haadha alma'na ma'anaa tana beeytaati Walaa takuunuu kalladhiina nasullaaha Gurbaan kun bikka jiru if hin beeku, daangaa tarkaanfate waa cufatti, nama miidhuudhaan niin dhukkubsadhaa hin yaadu, nama miidha niin du'aa hin yaadu. Ee Rabbiin subhaana wa ta'ala Rabbii isa uume dagate. Maal godha? Makhluuqa jala fiiga, makhluuqaa isa ajaja, makhluuqaa makhluuqa keeysaan dubbata, sammuun isaa ta gartee makhluuqaa gartee yaachisiisa. Nasa Allah Rabbiin dagate maal jee Rabbiin Quraana keessatti? Walaa takuunuu kalladhiina nasu Allah jee. Yaa jara nan ta'ina akka warra Rabbiin dagatee. Hee maal godhe Rabbiin jazaa isaanii maaliin kafaleef? Fa'ansaahum anfusahum. Lubbuu isaanii akka isaan dagataniin godhe anilleen. Sii lubbuma tee tana dagatu. Ka namni biraa si sossoosu mootarri kee nama biraati. Nama gartee onneen dhukkubdu baatirii itti kaayanii beektaa baatirii foorjiidha. Nama onneen dhukkubdu baatirii foorjiidha itti kaayan. Gaafa baatiriin san gartee dhaabbatee kutenni. Irra guddaa keenya kalladiina nasullaah fa'ansaahum anfusahum warra lubbuu isaanii dagate ka namni olii gad deemuun ka namni olii gad deemuun li'annahu nasallaah rabbiin dagatee rabbiin isa dagate lubbuun isaa lubbuma isaa akka dagatu si godha lubbuma tee akka ati dagattu si godha إذن فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا جرو دنيا فلته فإن الجحيم هي المأوى جهنم بود إسات من نساء جهنم أتشلا فخاي هاي خبراو خلمداو يا ربي خلمدا خلنا نقول وأما من خاف جي مقام ربه وأما من نمني قرتي خاف صدات Maqaama Rabbii fuula Rabbii kiyyaa duraan dhaabbadhaa. Laal, kun amma lubbuu isaatis hin daganne, daangaan seera Rabbiin cabsuu laalaa mee kana. Kana laali qajeellotti. Wa ammaa wa ammaa man khaafa ay khaafa Allah. Aboo namni Rabbiin sodaatu. Fa'ammaa man khaafa namni sodaatu maqaama rabbihi fuula rabbii kiyyaa duraan dhaabbadhaa namni sodaatu hee rabbiin kiyya na hisaabaa namni sodaatu wanaha nafsa anil hawaa laal kunoo lubbuu isaa dhoorke fedhinnaa lubbuu gartee dura dhaabbate fedhinnaa lubbuu isaa dura dhaabbate fedhinnaa lubbuu isaa salaata subii kaatee salaatuun feetu A'aa jee mirdilibsii dabilfees jalaa ka'ee jaartii isaa jalaa ka'ee ka'ee subiirra buusa. Ka'i jaan isiinis. Agartee ma? Azaana jira. Woo dalagaadha woo madan dalaganna nuti za'aan za'a dalagaati za'a salaataati miti ja'a. Hadaa kullu ittibaa'ul hawaa. Wanni kun haraami, wanni kun riba, wanni kun jaarsaa jaartiin gartee wal lolleettee mootummaa irraa waan fudhatin haraam. Hal khaalafta haadaa? Aboo ani abba yoo na nyaachifte na nyaachisi an jaartii teeti. Yookaa gabbayeetiin dalagadha. Wannummaan achi hulaa gartee kaafiraa dura Jaarsan qabu je'ee sadaqaa bar sadaqaa moodarnii jaaniin takkanaa tan tana hoo yoom dhiifteeti maan khilaafne tun alaysa hada ittibaa'ul hawaa sadaqaa moodarnii sadaqaa a'a ajaa'iba qabdaa barate ajaa'iba dubbiin tee tagarii faan mataa nama nyaatti mataa nama nyaatti. Ummata humaa hin qabne, alladiina yastaksiruuna, warri gartee sadaqaa kadhachuun heddummeeffatu. Gaafa qiyaamaa foon tokko sirra hin jiru. Tana beeki. Foon xiqqaa tokkoon hin dhuftu, foon fuularraa sirraa yaa'a. Foon malee lafee goggooyduu tanaan dhufta gaafa qiyaamaa. Warri gartee sadaqaa odoo qabu kiraa manaa nuun geessu, maaree nuun geessu, maachi dheeytaree yookaa? Maa dheeyta? Dalagachuuf hin dheeyne? Sadaqaa guurrachuu dheeyte? Sadaqa guurrachuu dheeyte? Sadaqa guurrachuu dheeyxe moo moo dalagachuuf dheeyxe billaa aleek? Ukti khalifi khilaafi hawaa lubbuu teetii khilaafi. Dhaabbadhu dura. Dura dhaabbadhu fedhinnaa lubbuu teetii dura dhaabbadhu. Kunii gartee haraam aleek odoo jaarsa qabduu achi dheeyxee sadaqaa moodarnii janiin tan. Sadaqaa warra magaalaa ta ajaa'ibaa. Ta ati kaafira dura dhaabbattee hijaaba uffattee si galee dheeyxee gaafattu eenyu halaal sii godhe nama halaal sii godhe kana fiti. Ka ati jaarsaa wal loleettee dheeyxee guurrattu kana nama halaal sii godhe fidi ma'a daliil askan askari nama halaal sii godhe. Idan wa ammaa man namni gartee khaafa maqaama rabbihii fuula rabbii kiyyaa duraan dhaabbadhaa sodaate. Wanaha nafsa lubbuu isaa dhoorke. Anil hawaa fedhinnaa lubbuu isaa dura dhaabbate. Feffeetee lubbuu isaa dura dhaabbate bilook godhe. Fa'innal jannata hiyal ma'awaa jannanni mana isaati. Pa! Ajaa'iba duuba. Ati ellaa jannata arkachuuf hawaa lubbuu teetii bilook godhuu qabda dura dhaabbachuu qabda ellaa. Ajaa'iba aayata kanaa mee gallan laali mee. Ajaa'iba aayata kanaa gallan laali. Namni jannata arkachuuf fedhinnaa lubbuu isaa dura dhaabbachuu qaba. Fedhinnaa lubbuu isaa bilook godhuu qaba. Ikhwaanii fatafakkaruu ma'iya mee naa wajji gad xinxilii ilaali. Mee aayata Rabbii xinxili. Mee hadiisa Rasuulaa xinxili salawaatu Rabbi islaamu alayhi gad lallaali mee. Aboo Rabbiin haa sodaannu. Khaaliqa haa sodaannu kun cufti ittibaa'ul hawaa. Fedhinnaa lubbuu jala deemu. Fedhinnaan nu lubbuudhaan nu boojitee jirti.